Maqaan isaa Hassan Abdullah jedhama. Biyya Gaanaa ganda baadiyyaa xiqqaa tokko keessa jiraatu ture. Waggaa lamaan dura qalbii warra miidiyaa hawaasaa hordofuu hawwateeti ture. Dubbiin isaatis akkana turte. Miidiyaa biyya Turkii kan TRT jedhamu kan oduu biyyattii dabarsuun beekamu sagantaa qopheessuuf naannoo ganda Hassan jiraatu san deemanii oduu funaanaa wawwaraabachaa turan. Gareen takka naannawa mana obbo Hassan faa bira kaameraa roobootii xiqqaa qilleensarra bararu yookaan diroon jedhamu fayyadamuun qilleensarra gadhiisanii oduu isaanii waraabachaa turan. Dirooniin osoo qilleensarra bararaa wawwaraabuu jiruu akka tasaatti mana obbo Hassan duratti hofe. Garee waan kana daleeddus diroonii akka tasaatti jalaa hoftee badde tana barbaadutti seenan. Osuma barbaadaa deemanii manguddicha kana harkatti argani. Manguddichi kunis qalbii qulqulluu taateen garee diroon jalaa badde tana gaafii gaafate. Waan xiqqaa bararu kana guddiftanii akka hajjiif Makka itti dhaquu naa godhuu dandeessanii jedheen. Gaazexeessitoota tunis hedduu ajaa'ibdee hamilee fi hawwii isaa tana dinqisiifachuudhaan waan isaan mudate kana suuraa manguddichaatii waliin wal cinaa qabanii fuula tiwutara isaanii irratti gadi dhiisan. Yeroo gabaabduu keessatti taateen tun miidiyaa hawaasaa irra facaatee toohatte. Achumaan mootummaan Turkiitis argee manguddicha kana barbaachisee erga isa arge booda ganda xiqqaasan keessa dhaqanii xayyaara Turkiitiin Gaanarraa Istaanbul magaalaa guddittii Turkii geessan. Akkuma Istaanbul gahaniin simannaa gootaa godhanii fi erga simatan booda hawwii isaasan galmaan gahuufiif mootummaan Turkii tikeeta bilaashitti hajjii ittiin dhaqee galu muraniif. Biyya jiruu isaa dhaquuf halaala taa'ee hawwuu ture san Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa laaffisee fi duumessa keessa lixee bahar qaxxaamuree Makka qubate. Subhaanallah. Inni siyaamnaan akkana lallabbiin gubbarraahi baadiyyaa xiqqoo san keessaa si fuudhee Turkii si geessee haramallee si dhaaba. Warra hin dhaqinillee Rabbiin haa laaffisuuf, Rabbiin haa fedhuun, kan dhaqallee itti haa deddeebisu. Waan nu dhaggeeffataniif hedduu galatoomaa. Fayyaa dayaa.